Maqaa kan ilmaa kana fura qulqulluu waaqa tokkotti ni amannaa. Ameen. Kabajamtootaaf jaalatamtoota maatiiwwan waaqayyoo kan jaallattan waaqayyo isin jaallatu hundumti keessan bakkaaf lafa jirtanitti nagaa waaqayyo isiniif haa baay'atu jecha guyyaa irraa kana akka fedhaaf jaalala waaqayyootti gaafiiwwan mana amantaa keenya irratti ka'aniif deebii quubsaa kan laannu ta'a waan ta'eef hanga xumura qophii keenyatti akka nu hordoftan kabajaan isin affeerra. Gaafiiwwan guyyaa irraa kaan gaafiiwwan baay'ee ajaa'ibsiisoo ta'an gaafiiwwan raajii ta'an namoota hedduu mana qulqullummaa waaqayyoo keessaa kan baasan manni amantaa keenya yeroo hunda kan ofiishii kabajjee ofiishii of dandeessee amantaan kunis sirriif dhugaa akka taate macaafa qulqulluu irratti bu'uureffamtee kan hin jijjiirramne dhugaa irratti kan hundaa'e Kiristoosiin kan bu'uureffamte ta'uu ishee amantee jiraatti. Amantoonni baay'een garuu nuti osoo isaan hin tuqin seenaa isaanii nuti osoo hin qoratin manni amantaa keenya osoo isaan hin miidhin macaafa keenya macaafa qulqulluu keessa seenanii karaa baay'eedhaan nu dogoggorsiisuudhaaf saba keenya immoo mana amantaa keessaa baasuudhaaf yaalii guddaa gochuun isaaniin beekama gochaas ni jiru. Amantaa Ortodoksii irratti namoota baay'eetu gaaffii kaasaa amantoota hedduutu gaaffii kaasa. Sababiin isaas karaa dhugaa waan taateef jechuudha. Guyyaa irraa kanas namoota baay'ee mana qulqullummaa waaqayyoo keessaa baasuudhaaf karaa ittiin mana qulqullummaa waaqayyoo keessaa baasan gaaffiiwwan baay'ee rakkisoo ta'an namoota ittiin ulfaata jennee guyyaa irraa kana gaafataman keessaa muraasa qabannee isinii dhiyaannee jira jechuudha. Hanga xumuraatti yoo dhaggeeffattan qophii kanarraa waan guddaa argachuu dandeessu. Gaaffiiwwan dhiphisoo ta'anidha jechuudha. Namoonni baay'een kan itti dhiphatan namoonni baay'een sababa gaaffii kanaatiif jecha mana amantaa keessaatti kan isaan itti bahuudhaaf yaalaa turan gaaffiiwwan hedduu qabanneetu jira jechuudha guyyaa irraa. Gaaffii kana kan kaasan amantaa keenyaan faallaa kan ta'an amantaa musliimaatu kaase jechuudha gaaffii. Gaaffiin keenya inni jalqabaa akkas jedha. Yesuus Kiristoos ani waaqadha. Anaaf naaf sagadaa jedhee macaafa qulqulluu keessatti iddoon itti barreeffame jiraayi. Dhuguma Yesuus Kiristoos ani waaqadha naaf sagadaa kan jedhu natti amanaa kan jedhu macaafa qulqulluu keessa jira taanan nuti amantaa kana gadhiisnee amantaa Ortodoksiitti amanna jedhanii namoota karaa kanaatiin gaaffii kanaatiin akka waan gaaffii kanaaf deebiin hin jirreef Ortodoksiin gaaffii kanaaf akka waan deebii hin qabneef macaafa qulqulluu keessatti Yesuus Kiristoos naaf sagadaa jedhee bakka inni itti dubbate waaqummaan isaa bakka itti dubbatame akka waan hin jirreetti lakkaa'uudhaan namoota baay'een isaanii gaaffii kanaan kan burjaajaan baay'ee isaanii jiru. Gaaffiin lammaffaa isin yeroo hunda maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu jettanii amantu. Ilmi immoo Yesuus Kiristoos yoo ta'e Abbaan akkamitti ilma dhalchaa silaa waaqayyo hin dhalchusi hin dhalatusi akkamitti ilma waaqayyo ta'uu danda'a ergamaa rabbiiti malee inni ilma waaqayyo miti yookiis immoo waaqayyo miti. Ilma waaqayyo erga jettanii immoo akkamitti abbaa isaa wajjin wal qixxeessitu. Fakkeenyaaf mootiin tokko yookiin nugusni tokko ilma isaatiin akkamittiin wal qixxaachuu danda'a. Mootitu abbaatu caala malee akkamittiin ilma wajjin wal qixxaachuu danda'a jechuudhaan gaaffii kana namoota baay'eedhaaf gaaffii taasisanii dhiyeessuudhaan namoonni baay'een ittiin burjaaja'ani. Kanaafuu gaaffii kanaaf Ortodoksiin deebii hin qabdu deebii qubsaa qabdi. Macaafni qulqulluunis Yesuus Kiristoos waaqa akka ta'e Yesuus Kiristoos uumaa akka ta'e akka isaaf sagaduu qabnuu fi isaaf jilbeeffachuu qabnu. Kana qofa osoo hin ta'in immoo ilma waaqayyo akka ta'e ergamaa rabbii akka hin taane macaafni qulqulluun nutti dubbata jechuudha. Akkamittiin ergamoo ilma jettanii abbaa wajjin wal qixxeessitu gaaffii jedhuufis macaafni qulqulluun deebii qubsaa qabatee jira. Kana qofa miti Yesuus Kiristoos ilma abbaa akka jedhamuu fi abbaa isaarraa immoo akka dhalates macaafni qulqulluun ragaan. Gaaffii kana lamaan iddoo tokkotti wal qabsiisnee ilaalla. Inni jalqabaa Yesuus Kiristoos anaaf sagadaa
ani waaqadha anatti amanaa jedhee macaafa qulqulluu keessatti barreeffamee jira. Yoo dhuguma macaafa qulqulluu keessatti barreeffameera ta'e har'a amantaa kana gadhiisnee amantaa ortodoksii duukaa buuna. Kanaafuu deebii kana nuuf fida. Deebii gahaa nuuf fida gaaffii jedhameef deebii gahaa qabannee dhiyaannee jira. Macaafni qulqulluun akkas jedha. Qulqulluun abbaan keenya Daawit Faaruusaa 5 lakkoofsa 7 irraa kaasnee gaafa dubbisnu akkasuma jedha. Ani garuu gaarummaa kee isa baay'eedhaan gara mana qulqullummaa keetti ol galuun anaaf kennameera. Ulfinaan siin sodaachuudhaanis gara mana qulqullummaa keetti garagalee kufeesiif nan sagada jedhee Waaqayyoodhaaf saganni akka barbaachisu. Gaarummaan isaas bara baraan akka jiraatu. Gaarummaa Waaqayyoo kanaaf, olmaa Waaqayyoo ulfaataa kanaaf immoo akka isaaf sagaduu qabnu jalqaba irratti akka sagaduuf hin danda'amu lafa kaa'etu jira. Kana qofa osoo hin taane macaafni qulqulluun iddoo baay'eetti gooftaa keenyaaf Yesuus Kiristoos Waaqa akka ta'ee fi akka isaaf sagadamuun irra jiraatu macaafa qulqulluu keessatti bal'inaatiin nu kaa'etu jira. Wangeelaa Maatiyoosi boqonnaa 14 lakkoofsa 13 irrattis macaafa qulqulluu keessaati Yesuus Kiristoos Waaqa akka ta'ee fi akka isaaf sagadamu nutti dubbata jechuudha. Yesuus kana yommuu dhage kophaa isaa bidiruudhaan achi ka'ee gara iddoo qoofnetti sokkee jedha. Tuunni sun immoo adeemuu isaa dhaga'anii mandaroota miila isaa duukaa hin bu'anidha. Yesuus garuu bishaanitti yommuu bu'ee tuuta goobuu argee isaan fo'ee dhukkubsattoota isin fayyisee jedhee macaafa qulqulluu kana irratti kaa'eetu jira jechuudha. Macaafa kana keessatti eegaatii akka dubbistan namoonni isa duukaa turan immoo akka isaaf sagadan kaawwameetu jira jechuudha. Yesuus Kiristoosiif akka isaan sagadan bidiruu sana keessa kan jiran warreen bidiruu sana keessa hirmaatan hundumti isaanii bu'anii Yesuus Kiristoosiif akka isaan sagadan Waaqa waan ta'eef isaaf akka sagadan kaa'eetu jira. Kana qofa miti. Macaafa qulqulluu keessatti wangeela Maatiyos boqonnaa 28 lakkoofsa 9 irra dhannee ilaallu. Yesuus Kiristoos Waaqa ta'uusaa isaaf sagadamuun akka irra jiraatu Yesuus Kiristoos gaafa dubbatu dursee Yesuus Kiristoos kaa'eetu jira jechuudha. Kanaafuu Yesuus Kiristoos Waaqadha. Yesuus Kiristoosiif sagadamuun irra jiraata. Yesuus Kiristoos abbaa isaa wajjin wal qixadha. Jennee manni qulqullummaa keenya ni amantii. Macaafni qulqulluunis karaara nu buusa. Wangeela Maatiyos boqonnaa 28 lakkoofsa 9 irratti akkas jedha. Yesuus isaanitti dhufee nagaa isaan gaafate. Isaan immoo itti dhiyaatanii miila isaa qabatanii isaaf ni sagadanii. Yommus Yesuus hin sodaatinaa dhaqaa Galiilatti akka gadi bu'anii fi obboloota kootti himaa isaaniin jedhee isaan ergeera. Obboloota kan jedhaman warra sagalee Waaqayyoo dhaga'a. Miila isaatti kufanii yommuu isaa argan Waaqa ta'uusaa uumaa ta'uusaa arganii namoonni Yesuus Kiristoosiif sagadaniiru jedhee macaafa qulqulluu keessatti kaa'eetu jira. Kanaafuu Yesuus Kiristoos Waaqadha. Yesuus Kiristoos uumaadha. Yesuus Kiristoos uumaa hin taane isaaf sagadamuun osoo hin barbaachisne isaaf sagaduu hin danda'an ture. Yesuus Kiristoosis immoo anaaf hin sagadanaa jedhee isaan daangeessayyuu ture. Macaafa qulqulluu keessatti hojii duuka bootaa yookiin immoo hojii ergamootaa isa jennu irra gaafa seenne ilaallu waa'ee isaaf sagaduusaa yookiin immoo Yesuus Kiristoosiif sagaduun akka barbaachisu amma sirriitti addaan baasee nutti dubbataa jechuudha. Hojii duuka bootaa boqonnaa 9 lakkoofsa 20 irraa kaasnee gaafa dubbisnu Yesuus Kiristoosiif akka sagaduun barbaachisu Yesuus Kiristoos Waaqa akka ta'e dursee toy macaafa qulqulluudhaan nutti hima. Saa'ol ergasii osoo hin turin manneen sagadaa keessatti Yesuus kun ilma Waaqayyooti jedhee lallabeera. Akka amma jalqaba gaafii kanarraati dhageessanitti Yesuus Kiristoos ergamaa Rabbiiti malee ilma Waaqayyoo hin jedhamu jedhanii akka dubbatan dhageessaniitu. Gaafii isaa irra deebinee yoo ilaalle isin yeroo hunda maqaa abbaa kana lamaa kana fura qulqulluu jettanii amantuu jedhe. Kanammoo akka nuti jennee amannuuf kan nu taasise maa'inni wangeela Maatiyos boqonnaa 28 lakkoofsa 19 irra gaafa dubbisnu dhaqaatii maqaa abbaatiin maqaa lamaatiin maqaa fura qulqulluutiin cuubuudhaan ayzaabota warreen hin amanne gara amantii kanaatti deebisaatii bartoota koo taasisaa duuka bu'oota koo taasisaa jedhee kan ajaje eenyudha? Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Eenyutu ajaje? Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ajaje jechuudha. Maqaa eenyutiin akka cuubuu qabnu? Maqaa abbaatiin, ilmaatiin, hafuura qulqulluutiin akka cuubuu qabnu. Kanaafuu macaafni qulqulluun nu ajajeera. Isaan garuu
maqaa ilmaa hafuura qulqulluutti amantu yeroo hundasin eeyyee ittini aman maaliif ittamanna macaafa qulqulluu irratti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maqaa kanatti amanne warra in amanne akka maqaa kanaan cuubnee amansiisuu qabnu waan ragaa nuuf kenne waan nu ajajeef ajaja Waaqayyo waan ta'eef ajaja eenyu ajaja Waaqayyooti Waaqayyo seenyudha kan ajaje immoo abbaa ilma hafuura qulqulluu keessa mataasaa kan isaan jibbanii fi ilma Waaqayyo ta'uu hin danda'u inni ergamaa rabbiiti yookiin immoo isaaf ergama malee warra jedhanii morman kan jedhanii morman isuma mataasaa Yesuus Kiristoostu ajaje jechuudha. Dhaqaatii cuuphaa jedhee kan ajajeessadha jechuudha. Osoo maqaan isaa kun maqaa kaan hin caalu ta'ee maqaa isaa kun abbaa hafuura qulqulluu wajjin waliin qixxaatu ta'ee dhaqaatii maqaa abbaa fi hafuura qulqulluutiin cuuphaa jedha jechuudha. Garuu inni maqaa abbaatiin maqaa ilmaaf maqaa hafuura qulqulluutiin cuuphaatii ajaa'ibota warreen hin amanne bartoota koo taasisaa jedheera. Egaati kanaafuu afaan guunnee akka dubbannu kan taasise gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela kanarratti cimsee duuka boota isaa ajajeera waan ta'eef. Dabalataan egaa maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluutti amantu yeroo hundaa erga immoo itti amantanii abbaan akkamitti ilma dhalchaa silaa Waaqayyo hin dhalchuu hin dhalatu akkamitti kun ta'uu danda'e kan jedhuuf akka yaada foonitti ilaalaniitu isaan. Akka yaada foonitti tariitii ulfaachuu danda'a sirriidha. Namoonni baay'een akka kanatti yaaduu danda'u. Kun garuu iccitii guddaadha. Akka yaada foonitti osoo hin taane akka yaada hafuuratti isa kana itti dhufnee booda irratti ilaalla. Gara gaafii amma kaasinitti gaafa deebinu egaati inni ergamaa rabbiiti malee maalidhaan ilma Waaqayyo ta'uu hin danda'uudhaan. Ilma Waaqayyo ta'uu hin danda'u erga ta'e immoo macaafni qulqulluun akkas jedha. Hojii duuka bootaa boqonnaa 9:20 irratti Saa'ol ergas yoosuu hin turin manneen sagadaa keessatti Yesuus kun ilma Waaqayyooti jedhee lallabuu eegale. Warri isa dhagaan hundinuu garuu dinqisiifatanii isatti amananidha. Namichi kun Yesuus waammata balleessuudhaaf dhamaa turedha. Ilaala. Namichi kun isa Yerusaalemitti warra maqaa Yesuus waammatan balleessuuf dhamaa ture sana miti jedhanii dinqisiifatan. Kaleessa Saa'ol inni har'a Phaawulos jedhame kun maqaa Kiristoositti warra amanan, maqaa Waaqayyootti warra amanan, abbaa ilmaa hafuura qulqulluutti warra amanan, warra ari'achaa turedha. Seenaa isaa duubatti kaatanii boqonnaa 9 irraa kaatanii yoo dubbistan Saa'ol kiristaanota namoota ari'achaa turedha. Garuu Waaqayyoon Saa'ol maaliif na ari'atta jedhee erga Damaasqotti itti dubbatee ijji isaa isaaf banameen booddee Yesuusin lallabuu jalqabe. Namoonni kaleessa seenaa isaa beekan namichi kun Saa'ol namni jedhamu kun kaleessa kiristaanota warra ari'achaa ture miti akkamittiin har'a maqaa Yesuusitti warra amanan ari'achaa ture har'a immoo maqaa Yesuusitti warra amanan ilma Waaqayyootti warra amanan inni ilma Waaqayyooti dhugaadha jedhee akkamittiin lallabaa jira jedhanii dinqisiifachuu eegalanidha. Tariitii kaleessa akkuma Saa'ol namootni waa'een Yesuus isaaniif hin galle har'as Yesuusin ari'achaa jiru jechuudha. Saa'oliif kaleessa waa'een Yesuus isaaf hin galle. Waa'een abbaa isaaf hin galle, waa'een hafuura qulqulluu isaaf hin galle, waa'een tawaahidoo isaaf hin galle waan ta'eef kiristaanota warra maqaa kanatti amanan hunduma isaanii maal gochaa ture? Ari'achaa ture. Waan ari'achaa tureefis immoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka inni laphee isaa guutuudhaan qaama isaa guutuudhaan isa ari'achaa ture ilaalee arge nama kana gara ofii isaatti deebisuudhaaf dursee Saa'ol maaf na ari'atta jedhee itti dubbatee jaalala isaa guddaadhaan gara mana isaatti erga deebiseen booddee namtichi kun egaa maal godhe? Saa'ol ka'ee Yesuusin lallabuu eegale. Yesuus ilma Waaqayyooti jedhee lallaba isaa jalqaba irratti lallabuu eegaleedha. Egaa nuti warreen irras gaaffii kana kaasan jibbuu hin qabu. Sababiin isaa akkuma Saa'ol isaaniif hin galle waan ta'eef. Gaafa isaaniif gale hundumti isaanii dhufanii Yesuus eenyu akka ta'e dhugaadhaan afaan isaanii keessaa dubbatanii ragaa bahuu danda'u waan ta'eef hamma isaaniif galutti itti himna malee itti murteessuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaafuu Yesuus ergamaa Rabbii osoo hin taane Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti. Dabalatammoo akka jalqaba laalle macaafa qulqulluu keessatti isaaf sagadamuun irra hin jiraatu. Kanammoo akka isaaf sagadamu kan ajaje macaafa qulqulluudha malee nuu miti jechuudha. Macaafa qulqulluudha malee lafaa ka'anii warra haasa'an yookiin falaasafa addunyaatiin warra dubbatan akka hin taane macaafni qulqulluun nutti dubbataa jechuudha. Keessumattuu ergaa qulqulluun Phaawulos warra Filiiphoosiif erge boqonnaa 2 lakkoofsa 10 irraa kaasnee hanga 11tti gaafa dubbisnu akkana jedha. Kanaafis warri bantii waaqaa keessa jiran, warri lafa irra jiran, warri lafa jala jiranis hundinuu
ulfina maqaa Iyyesuusiif jilbeeffatanii akka sagadan hin ta'e jira. Ilaala. Egaati isaaf sagaduun hin barbaachisu. Iyyesuus Kiristoos immoo mataasaa akka isaaf sagadamu dubbateera kan jedhuuf akka isaaf sagadamu argineera. Amma immoo dhuftanii Filiiphoos boqonnaa 2 lakkoofsa 10 irratti gaafa laaltan warri bantii waaqaa keessa jiran, warri lafa jalas jiran, warri lafarras jiran hundi isaanii Iyyesuusiif miti maqaa isaadhaaf akka jilbeeffatanii sagadan macaafni qulqulluun erga nutti dubbateen booddee arrabni hundinuus ulfina Waaqayyo Abbaatiif Iyyesuus Kiristoos gooftaa akka ta'e beeksisuudhaaf jiraadha. Kanaafidha nutis kan beeksisnu. Arrabni hundumtuu ulfina Abbaatiif, ulfina Iyyesuus Kiristoos fi Iyyesuus Kiristoos immoo gooftaa akka ta'e, Iyyesuus Kiristoos ergamaa Rabbi akka hin taane, Waaqa akka ta'e, ilma Waaqayyo akka ta'e arrabni hundumtuu beeksisuudhaaf jiru jedhee macaafa qulqulluu keessatti waan dubbatee jiruuf Iyyesuus Kiristoos Waaqa ta'uusaa kunoo isinitti beeksisnee jirra. Iyyesuus Kiristoos immoo ilma Waaqayyo ta'uusaa ergamaa Rabbi akka hin taane isinitti beeksisnee jirra waan ta'eef macaafa qulqulluu kanarraatii akka hubattan kabajaatiin isin gaafanna jechuudha. Inni lammaffaan egaa akkuma amma jalqaba kaasnee Iyyesuus Kiristoos erga ilma immoo ta'e akkamittiin abbaa isaatiin wal qixxeessitu, abbaa isaadhaan akkamittiin wal qixxaachuu danda'a gaafiin jedhu ka'e. Eeyyen gaafiitti ta'uu danda'a. Iyyesuus Kiristoos ilmadha. Ilma gaafa jennu immoo in dhalate. Akkamittiin dhalate abbaa isaarraa samii fi lafti kun osoo hin uumamin dursa dhalate. Dhalachuu isaatiin immoo abbaa isaati gadi miti. Yaadni dhalachuu jedhu immoo akka yaada foonitti osoo hin taane nuuf kan dadhabamu yaada keenyaa ol kan ta'e hundumtu yaada Waaqayyoo, fedha Waaqayyoo, jaalala Waaqayyoo fuulduratti salphaa waan ta'eef akkasitti amanuun barbaachisaadha. Jalqaba fakkeenyaa fi namni maatiksii barsiisu yookiin baratu tokko 3 baay'isuu 3 9 jedhee fudhata. Akkamitti ta'uu danda'a? Fakkeenyaa fi 2 ida'uu 2 osoo jenne 4. 2 irratti 2 gaafa dabalame 1 2 3 4 ta'a sirri. Akka herregaatti jechuudha. Yoo lakkooftan yoo idaatan sirri. Kun dogoggora hin qabu. 1 2 3 4. 2 ida'uu 2 4. Yookiin immoo 1 ida'uu 1 2 dha jechuudha. Tokko saganaa fi sagana tolitti daamee 2 ta'e waan ta'eef. Garuu 3 baay'isuu 3 gaafa jettan sagalidha jedhama. 3 otoo fakkeenyaaf osoo lakkooftanii osoo walirratti hidhaatanii 6 ta'a. Akkamittiin ta'uu danda'e yoo jettanii gaafattan saastikii isaa argachuu hin dandeessani. Saastikii isaa argachuu hin dandeessani. 3 baay'isuu 3 sagalidha bakka amantee fudhachuudha. 4 baay'isuu 4 16 amantee fudhachuudha. Osoo walitti hidhaate garuu 8 ta'a. Dachaa ta'eera jechuudha. Istaastikii kana namni qoratee bira gahuu hin dandeenye amannee fudhanne. Kanaafiyyuu isa biyya lafaayyuu amannee fudhanna laala. Isa biyya lafaa amannee fudhanna. Addaam biyyoorraa uumame. Akkamitti uumame jechuu hin dandeenyu uumameera. Fudhachuu qofadha kan nurra jiraatu. Yaada Waaqayyooti waan ta'eef. Sila kanaaf nutis abbaan ilmi abbaarraa dhalateera gaafa jennu akkamittiin dhalachuu danda'e kana qorannee bira gahuu hin dandeenyu. Kun yaada Waaqayyooti. Dhalateera ilma isaadha. Ilma isaa ta'uusaa immoo ragaa ba'ee jira. Akka immoo ilma isaas ta'e immoo Waaqayyo tokkicha ilma isaa hanga kennuufitti biyya lafaa tola jaallatee gara biyya lafaatti ergeedha miti wangeelli. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3:16 irratti Waaqayyo tokkicha ilma isaa hanga kennuufitti akkasumatti biyya lafaa tola jaallateedha. Kan isatti amanan hundumtuu jireenya bara baraa argataniif malee adu'aniif miti, abadaniif miti jedhee macaafni qulqulluun nutti dubbachaa jira jechuudha. Kan isatti amanu hundumtuu jireenya bara baraa akka argatuuf. Kanaaf ilmi akka ilmatti amanuu qabnu. Ergamaa Rabbi akka hin taane, Waaqa akka ta'e, ilma Waaqayyo akka ta'e macaafni qulqulluun ofiisaa ragaa ba'aa jira jechuudha. Kan isatti amanu hundumtuu immoo jireenya bara baraa argatuuf malee abaduuf miti jedhee macaafa qulqulluu irratti kaayetu jira. Kanaafuu ilmee fi abbaan akkamitti qixa ta'uu danda'a kan jedhuu fi gaaffii kana deebisuudhaaf nuu miti jechuudha. Wal qixxeedha jedhee kan dubbate yookiin immoo jala muree sarare isa dubbatame dhugaa baana. Duka boonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa argine hin dubbannaa. Isa dhageenye immoo ragaa baana akka jedhan macaafa qulqulluu irratti kan barreeffamee jiruu fi Waaqayyoon gooftaan keenya macaafa qulqulluu irratti ofiisaa afaan isaatiin kan dubbate immoo ragaa ni baana. Wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 30 irra gaafa dubbistan anii fi abbaan wal qixxeedha jedhee waaqummaa isaaniitiin jiraachisuudhaan, uumuudhaan, balleessuudhaan, sooreessa gochuudhaan, harka fudhachuudhaan qixxee akka ta'an, aangoo hundumaatiin qixxee akka ta'an jalqaba irratti macaafni qulqulluun lafa kaayetu jira. Kanaafuu abbaa fi ilmi wal caalumoo waliin caalanii qixxeedha jechuudha. Lammaffaa irratti wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 9 irraa kaasnee gaafa laallu gaaffiin kuni
gaafii duuka bootaa ture. Duuka boonnis gaafii kana gaafataniiru. Waan isaan rakkiseef, waan isaan dhibeef. Waggaa hedduu isaa duukaa jiraachaa turanii, waggaa 33 fi ji'a 3 guutuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos miila isaa jala taa'anii wangeela barachaa turanii, gaafiin kun waan isaan dhibeef deebisanii Yesuus Kiristoosin akkana jedhanii gaafatan. Duuka boota 12 keessaa Filiiphoos namni jedhamu ka'ee, yaa gooftaa, jireenya keenya keessatti waan hundumaa argineerra, sirraa baranneerra, jireenyi dhugaan sagaleen dhugaan maal akka ta'e, gara jireenya bara baraattis galuudhaaf maal akka barbaachisu hundumayyuu hubanneerra waan ta'eef, kan nu hafe yoo jiraate abbaa arguudha waan ta'eef abbaa nutti agarsiisi nu gaha jedhani. Yesuus Kiristoos immoo deebise akkana isaanii. Ndee amma yoonaan afaana turtanii dinqii warraajii garaagaraa argitanii sagaleen dhugaa sagaleen waaqayyo maal akka ta'e hunduma hubattanii amma yoonaa abbaa kiyyaa fi anaan addaan baastanii hin barree ani fi abbaan tokkuma abbaan na keessa jira ani immoo abbaa keessan jira jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duuka boota isaatti ragaame. Gaafa kana duuka boonni isaa lakkii nuti abbaan argine suma qofa argine inni nu bira hin jiru suma qofaatu nu bira jira jedhanii isaan hin mormine. Tole jedhanii ni fudhatanii warra amaneef immoo hin raawwatama jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dubbatee waan jiruuf akkuma amantaa isaaniif ta'e. Booddeerra Hafuurri Qulqulluun gaafa isaaniif ibsu waan hundumayyuu beekanii abbaan ilma keessa ilmi abbaa keessa akka jiru amananii addunyaatti bahanii Yesuus Kiristoosin abbaa ilma Hafuura Qulqulluu lallabuu eegalanii jechuudha laala. Kanaafuu gaafiin kun osoo addunyaatti bahanii wangeela lallabin dura gaafii gaafatanidha. Abbaa nutti agarsiisi jedhan, isa kaleessa nutti agarsiisi jedhan arganii maqaa abbaa ilma Hafuura Qulqulluutiin bahanii wangeela lallabanii warra namanne immoo cuuphanii kiristaanota taasisanii gara waaqayyootti deebisanii jechuudha. Kanaafuu ijoollee waaqayyoo walumaa galatti abbaani ilmi Hafuurri Qulqulluun aangoodhaan jiraachisuudhaan uumuudhaan tokko akka ta'an macaafni qulqulluun nutti dubbata. Seera uumamaa boqonnaa 1:27 irratti koottaa ni buuna akka bifaaf fakkaattii keenyatti nama in uumna gaafa jedhan egaa sadummaadhaan tokkummaadhaan akka addaamin uuman ni hubanna jechuudha. Koottaa hin buuna jechuun koottaa gaafa jedhamee waamamu koottu gaafa jedhamu nama tokkodha. Koottaa gaafa jedhamu lamaaf isaa wal ta'uu isaa agarsiisa. Kanaafuu abbaa ilmi Hafuurri Qulqulluun waaqummaadhaan aangoodhaan tokko waan ta'aniif addaamin bu'anii akka uuman biyyoorraa akka uuman macaafni qulqulluun nutti dubbata waan ta'eef isa kana eegaati laphee keenya guutuudhaan amannee jiraachuun barbaachisaadha. Kanaafuu namoonni gaafii kana gaafatanis waan isaaniif hin galleef gaafii kana gaafachuu danda'u. Dhugaan jiru garuu macaafa qulqulluu keessatti kan barreeffamee jiru isa kanadha. Kanaafuu abbaani ilma isaa wajjin qixxee akka ta'e Yesuus Kiristoos ilma waaqayyooti malee ergamaa rabbii akka hin taane. Lammaffammoo Yesuus Kiristoosiif saganni akka barbaachisu isaaf qofa osoo hin ta'in maqaa isaatiif illee jilbeeffachuun akka barbaachisuu fi harramni hundumtuu ulfina maqaa isaadhaaf Yesuus Kiristoos waaqa akka ta'e ilma waaqayyoo akka ta'e ragaa akka bahuu qabnuu fi akka bahaas jirru macaafni qulqulluun nuuf ragaadha malee waan ta'eef ortodoksii yoomiyyuu itti qaanoftees hin beektu ortodoksiin deebii qabdi jechuudha. Gara gaafii itti aanutti darbina. Gaafiin itti aanu akkas jedha. Yesuus Kiristoos biyya Yihuudaa qofaaf malee addunyaa maraaf hin ergamne jedhan ilaala. Eenyuuf malee biyya Yihuudaa qofaaf biyya takkittii qofaaf ergame malee addunyaa maraaf hin ergamne. Dhukkubsattoota fayyisuun raajii ta'uu isaa ibsa malee waaqummaa isaa hin ibsu. Argitanii? Kanaafuu Yesuus Kiristoos biyya Yihuudaa qofaaf ergame. Yesuus Kiristoos biyya Yihuudaa qofaaf du'e. Yesuus Kiristoos biyya Yihuudaa qofaaf fannoorra oole. Inni kun gowwummaa guddaa. Macaafa qulqulluu irraa Yesuus Kiristoos eenyudhaaf dhufe kan jedhu illaan. Eenyudhaaf gara addunyaatti dhufe kan jedhu macaafa qulqulluu keessatti barreeffame waan jiruuf waan nu ajaa'ibsiisuu hin qabu waan ta'eef ragaasaa macaafa qulqulluu keessaa ilaala. Yesuus Kiristoos addunyaa maraaf dhala namaa hundaaf du'e malee biyya Yihuudaa qofaaf hin dhufne. Biyya Yihuudaa qofaafis hin dhalanne, biyya Yihuudaa qofaafis hin dhufne. Macaafni qulqulluun akkana nuti. Macaafa raajicha Isaayyaas boqonnaa 53 lakkoofsa 4 irraa kaasnee hanga 6tti Yesuus Kiristoos eenyudhaaf akka inni du'ee fi eenyudhaaf akka inni gidiraa fudhate, eenyudhaaf akka inni rakkina arge addaan baasee tokko tokkoon nutti hima. Akkasumas jedha. Inni garuu dhugumaan dhiphina keenya ofirra kaa'ee muudama keenyas hin baate.
Nuyi garuu akka waan Waaqayyo dha'icha isatti fidee akka waan inni rukutee gadi isa deebisee ittiin lakkoofne jedhee macaafa qulqulluu irratti erga dubbateen booddee inni garuu balleessaa keenyaaf hin waraannameedha. Balleessaa eenyuudhaaf? Balleessaa hunda keenyaaf waraaname. Yakka hunda keenyaaf waraaname malee biyya Yihuudaa qofaaf miti kan inni waraaname. Balleessaa keenyaaf inni waraaname. Sababii yakka keenyaafis reebamee hin caccabsameedha. Sababii maali keenyaaf? Yakka keenyaaf, cubbuu keenyaaf, balleessaa keenyaaf jecha waraannamee reebame jedhee erga kaa'ee nuyi nagaa akka argannuuf inni adabame. Madaa'uu isaatiinis fayyina arganneedha. Madaa'uu isaatiin fayyina arganne. Reebamuu isaatiinis immoo jireenya arganne erga jedheetiin booddee nuyi hundumti keenya akka oolotaa karaarraa bannee turre. Adduma addaanis karaarraa gorree Waaqayyo garuu yakka hunduma keenya isaa ofirra kaa'ee ba'aachuu isaatiin immoo bilisa nu baaseedha. Ragaan kana caaluun jiru. Yakka hunda keenyaa baate Yesuus Kiristoos. Badii hunda keenyaa baate ofirra kaa'ee jireenya keenya cubbuu jalaa garbummaa jalaatii maalluu godheera bilisa nu baaseedha malee Yesuus Kiristoos biyya Yihuudaa takkaaf qofa gara addunyaatti hin dhufne. Kuni yaada dogoggorsiisuudhaaf yaada dogoggoraa namoota ittiin karaarraa kaachisuudhaaf fudhatameedha malee dubbii dhugaarraa fagaateedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 29 gaafa dubbistan qulqulluun Yohaannis gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gaafa inni addunyaa kana hundaaf bakka bu'ee fannoo irra oolu ilaalee namoota achisa bukkee jiranitti ilaa jedhee isaanitti agarsiisuu jalqabe. Ilaa oolicha Waaqayyo isa ba'aa cubbuu biyya lafaa hundumarraa fuudhu jedhee dubbate. Ba'aa cubbuu eenyurraa fuudhu? Biyya lafaa hundarraa fuudhu jedhee ba'aa cubbuu keenya biyya lafaa hundumarraa kan amaneefis kan hin amanneefis hunduma keenyarraa fuudhuudhaaf akka dhufe dursee macaafa qulqulluu irratti gaafa guyyaa sanaa qaraanioo jala dhaabbatee namoota isa duukaa jiran hundumatti dhugaa ba'uu galeera. Yesuus Kiristoos ba'aa cubbuu hunda keenyaa nurraa fuudhuudhaaf ba'aa cubbuu hunda keenyaa baachuudhaaf dhufe malee biyya Yihuudaa takka qofaaf akka hin dhufne macaafa qulqulluu irratti dubbatee jira waan ta'eef iyyuu kanaafuu dhugaadha. Ortodoksiin deebii qabdi yoomiyyuu itti hin qaanofne. Gaafii xumuraatti gaafa darbinu akkasumaan jira. Yesuus Kiristoos abbaa malee dhalate jettanii amantu. Eeyyeen samiirratti abbaa malee lafarratti immoo dhiifama samiirratti haadha malee dacheerratti abbaa malee dhalateera. Yesuus Kiristoos abbaa malee dhalate jettanii amantu. Akkamitti dubartiirraa dhalate waaqa ta'ee jedhanii gaafata. Akkamitti namni dubartiirraa dhalatee waaqa ta'uu danda'a? Gaafii baay'ee sin ajaa'iba. Gaafii baay'ee ajaa'ibsiisaa raajii dinqii waan haaraa isinitti fakkaachuu danda'a. Gaafiin kun egaa dogoggorsiisuudhaaf waan raawwatame. Yesuus Kiristoos dubartiirraa dhalatee akkamittiin waaqa ta'uu danda'e? Akkasimmaa kan ta'u yoo jettani Addaamii fi Hewaan abbaa fi haadha malee dhalatanii kanaafuu isaanis waaqa keessan ta'uu danda'u kaa? Gaafii jedhu kaasanii jiru. Lakki. Addaamii fi Hewaan waaqa keenya ta'uu hin danda'ani. Addaamii fi Hewaan irraa nuti iyyuu kan dhalanne. Warri gaafii kana gaafatanii Addaamii fi Hewaan irraati kan argaman. Nu qofaaf osoo hin taane immoo Addaamii fi Hewaan immoo waaqa nuuf ta'uu taanan isaaniifis waaqadha warra gaafii kana gaafatanii. Sababiinsaa maddi keenya tokkodha. Addaamii fi Hewaan irraati dhalanne waan ta'eef. Addaamii fi Hewaan irraa dhufne waan ta'eef kanaafuu Addaamii fi Hewaan nuuf waaqa ni ta'uu taanan isaaniifis waaqadha jechuudha. Garuu Addaamii fi Hewaan haadhaaf abbaa keenyadha malee waaqa nuuf ta'uu hin danda'an. Sababiinsaa Addaamii fi Hewaan eenyutu uume? Waaqayyotu uume. Eenyutu uume? Waaqayyotu uume. Inni nu uume immoo eenyurraa dhalate? Durboorraa dhalate. Giiftii keenya dubaroo Maaramiirraa dhalate. Akkamitti namarraa dubartiirraa dhalatee nama ta'uu danda'a yookiin immoo waaqa ta'uu danda'a jedhanii gaafii kaasan. Isa kanaaf isaan qofa osoo hin taane giiftiin keenya qulqulleettiin durboon Maariyaam raajiin kun gaafa isheedhaaf dubbatamu iyyuu gaafii kanaaf mormiteetti. Akkuma isaan amma morman kana. Akkuma isaan amma gaafatan kana kun akkamitti ta'uu danda'a? Indee waan ta'uu hin dandeenyedha. Waan biyya lafaa keessatti argamees dhagaamee hin beeknedha waan ta'eef akkamitti ta'uu danda'a jettee giiftiin keenya iyyuu mormaa turte. Sirriidha itti fakkaachuu danda'a. Jara kanatti muruu hin dandeenyu. Namni amma amantaa keessa galee
hojii afura qulqulluu ilaalee hin hubannetti ija foonummaadhaan yaada foonummaadhaan gaafa yaadamu ta'uu hin danda'u. Mee itti yaada Addaam akkamitti biyyoo irraa uumame? Citiisaa beeksu namni akkamitti biyyoo irraa uumame nama ta'uu danda'a? Nuuf hin danda'amu. Nama biyyoo irraa uumuun hin danda'amu. Nuti biyyoo irraa uumamne biyyoo irraa dhufne Addaam biyyoo irraa dhufe gaafa jedhamu dhala namaadhaaf sammuun isaa tole jedheen fudhatuuf hin danda'amu. Garuu Waaqaaf danda'ameera. Samii fi lafa kana gaafa laaltan utubaa malee gaafa dhaabbatu mana ijaaruudhaaf utubaa meeqan ijaarramu? Samiin kun gaafa utubaa malee dhaabbatu nuuf danda'ama? Hin danda'amu. Waaqaaf garuu danda'ameera. Dacheen kun bishaan keessa ishiitti qabattee akka ishiin jiraattu. Dacheen kun ilma namaa akka ishiin baattuuf uumamoota hunduma akka ofirratti baattuuf Waaqayyo taasisee uumeera. Nuuf garuu hin danda'amu. Danda'ama? Kaartaa takka kaasuudhaaf ikkoo diizaayinii takka hojjechuudhaaf mee nuuf dadhabbiidha. Waaqayyo garuu isaaf hin dadhabamne. Waan isaaf nuuf dadhabamu isaaf garuu salphaadha. Salphaadha fuula isaaf hundatti. Kanaaf fuula isaaf hundatti salphisnee ilaaluu danda'u nurra jiraata. Yoo tureyyuu yoo lafarraa harkifameeyyuu Waaqayyoon dursee deebii kan naaf laatu hin jiru. Ija namootaaf hundatti guddaa kan ta'e ija Waaqayyoon gaafa ilaallamu garuu baay'ee salphaadha jedhee Hinbaaqoom kan dubbateef kanaafidha. Raajicha Hinbaaqoom boqonnaa 2:3 irratti. Fuula Waaqayyoo hundatti ija Waaqayyootiin waan hundumtuu gaafa ilaallamu baay'ee salphaadha. Ija foonummaa keenya jireenyi keenya kan nutti lufaate tabba kan nutti ta'e daangaa kan nutti ta'e waan hundumtuu kan wallu jalaatiin make ija Waaqayyootiin gaafa ilaallamu baay'ee salphaadha. Ija Waaqayyoo keessatti yaada Waaqayyootiin ilaalaa waan hundumayyuu. Kanaafuu durboo Maaramiinis akkuma isaan ilmi Waaqayyoo yookiin Waaqayyo akkamittiin dubartii irraa dhalatee Waaqa ta'uu danda'an gaafii kaasanii gaafii sirriidha gaafiin isaan kaasan isaaniif hin galle waan ta'eef. Durboo Maaramiin iyyuu gaafii kana kaasetti kun akkamitti ta'uu danda'a jetteetti. Wangeela Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 26 irraa kaastanii gaafa dubbistan Elsaabeet ulfooftee ji'a ja'affaatti ergamaan Waaqayyo qulqulluu Gabreelin Waaqayyo biraa kutaa biyya Galiilaa mandara Naaziriit jedhamutti ergameedhe mucaafni qulqulluun dubbata. Eenyu biraa ergame? Waaqayyo biraa ergame. Eenyutu ergame? Ergamaa Waaqayyo qulqulluu Gabreelitti ergame. Ergamaan sunis gara durboo Maariyaam jedhamtu tokkotti ergame. Eenyutti ergame? Gara durboo Maariyaam jedhamtu. Haadha Waaqayyo ta'uudhaaf kan jirtu qulqulleetti durboo Maariyaamitti ergame. Erga itti ergameen booddee isheen nama Yoosef jedhamu sanyii Daawit keessaa dhalate tokkoof kaadhimamtee turte. Gaafii kanallee warri Musliimotaa hin mormane kaadhimamuu ishiin hin amanu. Kan morman immoo manaafiqootadha. Yaada biraatti kan fudhatan. Gaafii isaanii waan hin taaneef fira darbitan. Kanaaf ergamichi isheetti mul'atee jira lakkoofsa 28 irratti Waaqayyo gooftaan si wajjin jira hoo nagaan siif haa ta'u yaa ayyaana qabeetti jedhee nagaa kabajaa isheedhaaf dhiyeesse. Kan ishee kabajeenyudha Waaqayyoodha. Waaqayyo gooftaan si wajjin jira. Nagaan siif haa ta'u yaa ayyaana qabeetti jedhee ayyaana qabeetti ulfina qabeetti Waaqayyoon filatamuu ishee ragaa itti ba'uu jalqabe Gabreelin. Maariyaam nagaa kana yommuu dhageesse yaadan dhiphattee kun maal jechuudha jettee of gaafatteedha. Akkuma jarri kun namoonni amma gaafii kana gaafatan dhiphatanii dubartii irraa ilmi Waaqaa akkamitti dhalachuu danda'a? Waaqni akkamitti dhalachuu danda'a jedhan nagaa kabajaa kana gaafa dhageessu isheenis dhiphattee gaafii of gaafachuu jalqabde. Inni dhiphatte jedha. Yommuu ergamichi isheedhaan yaa Maariyaam Waaqayyo biraatii ayyaana argatteettaatii hin sodaatin kunoo ni ulfooftaa ilmas ni deessaa maqaa isaas immoo Iyyasuus jettee ni moggaastaa inni guddaa hin ta'a. Ilma Abbaas jedhamee waamama. Ilma eenyu jedhamee waamama? Ilma Abbaa jedhamee waamama. Abbichi immoo eenyudha? Abbaa jennee isaa amannu jechuudha. Abbaa jedhamee waamama. Durseetti hin waamamu. Waaqayyo gooftanis teessoo abaabolee isaa Daawitiin kennaaf. Mana Yaaqoob irratti bara baraaf ni mo'a. Barri mootummaa isaas dhuma hin qabu jedhee erga itti dubbate Maariyaam anoo ammallee durba kun akkamitti ta'uu danda'a? Lafa tokko irratti sanyiin osoo hin facaafamin biqiluu hin danda'u. Anammallee namaan waliin beeku jettee akka yaada foonitti yaadu jalqabde ishiin. Akkuma jarreen amma yaada foonidhaan yaadanii dubartii irraa ilmi Waaqayyo akkamitti dhalachuu danda'a jedhanii yaadanii itti dhiphatanii gaafii kana gaafatan. Isheenillee yeroo sanatti yaada foonii yaaddetti. Anoo ammallee durba kun akkamitti ta'uu danda'a? Namaan waliin beeku sanyiin fireen yoo dacheetti yookiin lafatti facaafamne akkamitti marguu danda'a? Kuneessaa dhufuu danda'a jettee gaafatte ergame. Sirrii. Waan yaada foonidhaan yaadne nutti ulfaachuu danda'a. Gaafa kana ergamaan Waaqayyo gaafii ishii kanaaf deebiseef. Ilaa akkas jedheen ergasii hafuurri qulqulluun sirra bulaa. Humni Waaqayyo Abbaas si golboobaa. Kanaafis mucaan sirraa dhalatu kun immoo qulqulluudha. Ilma Waaqayyo jedhamee waamamaa.
kunoo fira kee Elsaabeet isheen sittaantu maseena dhala dhabduu taartee turte namni hin danda'amu dhalan argattu jedhee kan murteessee taa'e bara dulluma ishiitti maal gootetti ilma argatteetti kunoo ji'a ja'a ta'eera waaqayyoodhaaf wanti dadhabamu hin jiru jedhee itti meechu namaaf kan dadhabamu waaqaaf wanti dadhabamu hin jiru gaafa jedhuun akka jecha kee naafatu jetti amantu bakka amma amanuudha kaleessa waan hin beekneef murmuun hin danda'amu kaleessa waan namaaf hin galleef waan siniif hin galleef siniif waan hin galleef gaafattaniittu sirrii gaafiin keessa sirrii siniif hin galle waan ta'eef durboo maaramiidhaaf hin galle iccitiin kun akkamitti ta'uu danda'a ittee yaada fooniin gaafa yaaddu humni waaqayyo abbaasi golbooba afurri qulqulluun sirra bulaa sadan waaqummaa keessaa inni tokko ilmi immoo si keessaa dhalataa inni immoo ilma waaqayyo abbaa jedhamee waamamaa kanaafuu kunoo Elsaabeet iyyuu maseena taatee dhala dhabduu taatee waggaa hedduu jiraachaa kan turte maseentuudha kanaan booddee dhaluu hin dandeessu kan jedhamee taa'ame saayinsii waggaa 45 olitti hin dhaltu dubartiin jedhee kan murteesse isheen immoo waggoota hedduu erga lakkoofsiste bara dulluma ishiitti dhala argachuudhaaf jirti Abrahaamii fi Saaraan waggaa 90 dhala argataniiru kun akkamitti waaqayyoof dadhabama namaaf dadhabama malee fuula waaqayyoo fuulduratti salphaadha isaaf hin danda'amannaan ishii akka fedha waaqayyoo akkaati jette naaf haa ta'u itti himatti kanaafuu waan nuuf dadhabame waaqayyoof salphaadha dachee kana diriirsuun nuuf hin danda'amu nama uumuun nuuf hin danda'amu samii kana diriirsuun nuuf hin danda'amu waaqayyoof garuu danda'ame waaqayyoof garuu danda'ameera ishi jennee fudhachuu inni nu uumeera nuti nama uumuu hin dandeenye nama uumuu dhiisiti doktorri tokko nama yaalee fayyisuudhaaf iyyuu bu'aa hedduu keessa darba yookiin immoo fayyisuu iyyuu hin dadhaba waaqayyoof garuu salphaadha waan ta'eef iyyuu akka fedha kee naaf haa ta'u jettee akkuma isin amante har'asii kaleessa waan hin beekneef waan hin barreef maal godhuu isinirra jiraata har'a erga dhageessan immoo hin danda'ama waaqayyoof jettanii amanuu isinirra jiraata ortodoksiin deebii qabdi gaafiin xumuraa akkas jedha waaqayyoo uumama hunda uume boqote jettu akkamittiin boqota waaqayyoon dadhabamoo lakkii waaqayyoon hin dadhabu akkamitti dadhaba waaqayyoon ikkoo dadhabbii hundumayyuu dabarsee dadhabbii keenya ba'aa keenyayyuu baatee jireenya keenya eebbisee gara bilisummaa nuuf kenne malee hin dadhabu dhugaadhaan hin dadhabu akka yaada foonitti yaadaniitu jarreen kun egaa gaafii kana gaafatan ittiin murru waan ta'eef namni ikkoo beekuu dhabuun cubbuu miti beekanii balleessitu cubbuudha waan ta'eef waaqayyoon dhuguma uumamoota hundumayyuu uumee guyyaa torbaffaatti boqote akkamittiin waaqayyo boqota hin dadhabaa dadhabbii isaarraa boqotee waaqayyo kan baay'ee sin ajaa'ibu guyyaawwan ja'a kana keessatti uumamoota 22 guutuu samii kana diriirsee dachee kana diriirsee qilleensaa fi ibidda uume bishaan uume ergamoota uume qilleensota biqiloota garaa uume kana gaafa uumu garuu itti dadhabee hin jenne macaafni qulqulluun hin dadhabee hin jenne in uume kaan isaaniitiin ta'a jedhee uume kaan isaaniitiin immoo gochaadhaan uume mucaa namaa immoo biyyoo irraa tolchee suphee nama taasisee isa uume ilaala gaafa guyyaa torbaffaa immoo hojii isaa hundumarraa boqoteedha. Mee gaafii kana gaafa ilaallu maal jedheetu kaayetu jira seera uumamaarraa kaanee gaafa dubbisnu akkana nuun jira seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 2 irraa kaastanii hanga 3tti gaafa dubbistan akkana jira bantiin waaqaa lafti wanti isa keessatti argaman hundinuus egaa irra raawwataman waaqayyo guyyaa torbaffaa dura hojii isaa isa hojjechaa ture irra raawwate guyyaa torbaffaatti waaqayyo waan hojjechaa ture hundumarraa boqote waaqayyo waan uume hundumaa raawwate guyyaa torbaffaatti waan boqoteef guyyaa torbaffaa sanin eebbisee hin qulqulleesseedha. Hin boqoteedha miti akkamitti boqotaa jedhan sirriidha macaafni qulqulluun hin boqoteedha. Maarree waaqayyo immoo boqoteedha sirruma. Guyyaa kamitti guyyaa torbaffaatti boqoteedha. Waaqayyo akkamitti boqotee boqonnaan kun maa inni dadhabbiirraa boqotee moo akkami kan jedhuufi deebiinsaa gooftaan waaqni uumaan keenya dadhabeetu waan hojjechaa ture sanitti dadhabee hojiirraa boqote osoo hin ta'in uumamoota uumuu qabu hunduma xumuree guyyaa sana hojii dhiisee jechuudha. Gaafa sana maal godhe hojii dhiisee hojii malee olee jechuudha gaafa sana. Gaafa torbaa yookiin immoo gaafa sanbataa nuufis guyyaa boqonnaa akka ta'uuf nuudhaan. Guyyaa ja'a hojii keessan hojjedhaati guyyaa torbaffaatti boqodhaa. Gaafa guyyaa torbaffaa sana uumaa hojiin hojjetinaa. Mana qulqullummaa deemati waaqayyoon galateeffadhaa uumaa keessaniin galateeffadhaa anaan faarfadhaa
warra dhukkubsatan gaafadhaa, warra beelaan beela baasaa. Guyyaa sanbataatti hojii dadhabbii irraa hundumarraa maal godhaa? Dhiisaatii boqodhaa, hojiin hojjetinaa guyyaa sana jedhee nu kaa'e. Mee macaafa qulqulluu keessaatii fakkeenya akka isaaniif ta'uu fi nuuf nu galeera akka isaaniif galuuf fakkeenya tokko fudhannee isaaniif kaasnee ilaalla jechuudha. Waa'ee boqonnaa kana maal akka ta'e? Boqonnaan kun maal akka ta'e akka isaanii galuuf macaafa Iyyaasuu irratti boqonnaa 14 lakkoofsa 15 irra deemnee gaafa dubbisnu waa'ee boqonnaa kana dubbata. Maqaan Kebroon duraa Kiriitaayaa Arabaa jedhamaa ture jedha. Araba kan jedhamu kun immoo namoota warra Anaaqota keessaa nama guddaa ture jedha. Kana booddee biyyichi lolatti hin boqoteedha. Biyyichi maalitti boqote? Lolatti boqoteedha. Biyyichi lolatti boqote jechuun duraan dursanii lolarra turani. Lola sana maal godhanii hin dhiisanii jechuudha. Ilaalaa lolatti hin boqoteedha. Waaqayyo uumutti boqoteedha miti. Asitti immoo lolatti boqoteedha. Lolatti boqote jechuun maal jechuudha? Hojii sana hin dhiisanii. Lola sana duraan kan wal lolaa turan maal ta'ani? Hin dhiisan jedheetu macaafa qulqulluutu ka'a. Kanaafuu Waaqayyo hin boqote jechuun dadhabbii isaarraatii dadhabee bayyanate yookiin immoo boqote isa jedhu osoo hin taane kan inni boqote uumuu sana dhiise. Uumamoota 22 ingaa jedhee hanga gaafa guyyaa jimaataatti uumeera. Kanaan booddee sanbata sana maal godhe? Hin boqote. Hojii dhiise guyyaa sana jechuudha. Maarree macaafa qulqulluu keessatti kakuu haaraa keessatti dhufee waa'ee kanaaf bal'inaan sirriitti dubbate. Ergaa qulqulluun Phaawulos warra Ibrootaaf erge boqonnaa 4 lakkoofsa 3 irraa kaasnee hanga 11tti kan jiru gaafa dubbisnu ammas nuyi warri amannee iddoo boqonnaa sanatti hin gallaadha. Warri amannee iddoo kamitti galla? Iddoo boqonnaatti gallaadha. Boqonnaa yookiin boqote waan jedhu kuni boqote waan jedhamu dhiiseera. Boqonnaa bakki jedhamu immoo bakka itti boqotan aaratti galfatanidha. Kanaaf lamaan isaa waliin qabne ilaalla. Nuti warri amanne, warri Waaqayyotti amanne hojii isaa duukaa buune iddoo boqonnaa sanatti hin galla. Erga jedheetii Phaawulos Waaqayyo hojii biyya lafaa uumuu isaatti raawwateera. Kunoo isinii deebi'eera gaafin keessa. Hojii biyya lafaa uumuu isaatti maal godheera? Raawwateera. Hin raawwate gaafa sana. Boqote waan inni jedhamu kun raawwateera inni lammaffaan deebisaa yookiin hiikaansaa. Hin raawwate gaafa sana hojii isaa xumure jechuudha. Isaanis garuu yeroo dheekkamsa koo sanatti isaan matumaa iddoo boqonnaa kootti hin galan jedhee kakadheera jedhe. Waa'ee guyyaa torbaffaatti immoo iddoo tokkotti guyyaa torbaffaatti Waaqayyo hojii isaa hundumarraati boqoteera jedhameera jedhee isa raawwateera jedhame immoo hiikaan isaa deebi'ee boqoteera akka ta'e yeroo dheekkamsa isaatti immoo isaan matumaa iddoo boqonnaa kootti hin galan jedhee dubbateera. Amma warri boqonnaa sanatti galuudhaaf abdii qaban jiru. Boqonnaa yookiin immoo iddoo haara galfiiti. Boqonnaan immoo boqoteen immoo dhiise. Warri duraanii misraachoon itti himame sun immoo sababii amanuu diduu isaaniitiif iddoo boqonnaa sanatti hin galanidha. Kanaan dura misraachoon isaanitti himameera. Sagaleen dhugaa isaanitti himameera. Warri sagaleen isaanitti himame misraachoon isaanitti himame dhaga'uu didan sun sababii dhaga'uu diduu isaaniitiin iddoo boqonnaa sanatti hin galani. Kana irratti immoo Waaqayyo guyyaa haaraa jedhamu tokko hin dhaaba. Akkuma bara dheeraa booddee karaa Daawiti haaraa sagalee Waaqayyo yeroo dhageessan isin mataa jabeeyyii hin ta'inaa isiniin jedhe sana. Sagalee Waaqayyo osoo dhageenyu mata jabeeyyii ta'uun nurra hin jiraatu. Akka Saa'ol jechuudha. Akkuma Fara'oon mataa jabeessa ta'e sana jechuudha. Kanaafuu mata jabeeyyii ta'uun isin irra hin jiraatu. Iyyaasuun iddoo boqonnaa sanatti otoo isaan galcheera ta'e Waaqayyo ergasii guyyaa kan biraa hin dubbatu tureera. Egaa boqonnaa sanbata Waaqayyo boqonnaan sanbataa Waaqayyo saba isaatiif ammayyuu kaa'ameefii jira. Ammayyuu sirriidha nu kaa'amee jira. Boqonnaan guyyaa sanbataa inni nu kenne sun ammayyuu saba isaadhaaf kaa'amee jira. Kana jechuun guyyaa sanbataa sanatti hojii foonii akka hin hojjenne akka dhiisnu akka boqonnu nuuf taasisamee jira jechuudha. Nuuf dhaabbatee jira. Guyyaa sanbataatti hojii hafuuraa mana qulqullummaa qofa akka deemnu nuuf kaa'ame. Guyyaa ja'a hojii kee hojjedhu guyyaa torbaffaa Waaqayyo waaqeffadhu ne jedhame boqonnaan ne jedhame kan. Namni boqonnaa Waaqayyotti galu Waaqayyo hojii isa irraa akkuma boqote innis immoo hojii isaa irraa boqotaadha. Nuti kanaan booddee biyya lafaa irratti namu. Amma hojii biyya lafaa hojjechaa jira. Hojii biyya lafaa hojjennu keessaa Waaqayyoon guyyaa waamicha isaa gaafa nu waame hojii biyya lafaa dhiisnee deemna. Maal jechuudha? Boqonne jechuudha bakka. Boqonnaan hojii sana dhiisuun waan hojjechaa sana dhiisuun hojjechaa jirru sana dhiisuun dhaabuun boqonnaa. Waaqayyos hojii hojjechaa ture sana dhaabee guyyaa sanatti waan dhiiseef raawwateef boqote jedhamee macaafa qulqulluutti barreeffame jechuudha. Kanaaf namni tokkollee akka warra sana abboomamuu diduudhaan kufee
akka warra sanaa abboomamu diduudhaan kufe sanatti akka namnetti koottaa iddoo boqonnaatti galuudhaaf hin amaanaadha. Iddoo boqonnaatti galuudhaaf immoo hojii gaarii hojjechuun barbaachisaa akka ta'e nutti hima. Kanaafuu boqoteera inni jedhamu raawwateera hojii dhiiseera isa jedhamudha malee Waaqayyo hin dadhabaa dadhabbii isaarraa amma boqota jechuu akka hin taane egaa sirriitti hubachuun barbaachisaadha. Waan hubattaniif iyyuu amma immoo sagalee Waaqayyo maal akka ta'e erga beektanii Waaqayyotti amanuun iddoo boqonnaa sanitti galuudhaaf immoo dhamamuun barbaachisaadha. Ammas kutaan kun qophiin kun itti fufa kutaa lammaffaasaa yeroo itti aanu isiniif dhiyeessina waan ta'eef iyyuu hanga xumura qophii keenyatti waan nu hordoftaniif galatooma. Sheef sabskiraayib gochuudhaan nu hordofaa. Wasbaata Egzaabeer.